Manni maree magaalaa Finfinnee yaa'idilee tokkoffaa bara hojii shanaffaa taa'eera. Yaa'ichaanis dhimmoota garaagaraa irratti kan mari'ate hoggaa ta'u, dhimmi fayyaa barnootaaf dameewwan hawaasummaa isa tokko. Yaada yaa'icha irratti ka'e keessaa kutaaleen magaalaa buufata fayyaa itti yaalaman hin qabne waan jiraniif maaltu yaadame kan jedhu tokko hoggaa ta'u, kantiibaan magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebees deebii fi ibsa itti kennaniiru. በጤና ጣቢያ የተለያዩ የጤና ሕክምናዎችን ለማግኘት አንዳንድ ክፍለ ከተማዎች ላይ የጤና ጣቢያ ችግር ቡፈታሌ ፈያ ይረቲ ተጃጅለ ያለ ፈያ አርገቹፍ ኩታሌ መጋላ ቶኮ ይረቲ ረኮን ቡፈተ ፈያ ዋንጅሩፍ ረኮሌ ከነፍሩፍ ሆጂን ያደም ማሊ በዚህ አመት ምን ጀምራቸው የጤና ጣቢያዎች አሉ የምናድሳቸውም አሉ እሱ እንደተጠበቀ ሆኖ ግን በሁሉም ጋር በረባጅታ ከነቲ ቡፈታሌን ጃራማኒ ፊ ሃሮምፈመኒ ጅሩ kun akkuma jirutti ta'e garuu iddoo hundatti buufata fayyaa yeroo tokkotti haguutamu jechuun hin danda'amu. Wanti hundi duraa duubaan akka barbaachisummaa isaatti ni hojjetama. Barbaajataa 2017tti qofaa buufataalee fayyaa haaraa 9 ijaarreerra. Tajaajilli isaanis tajaajila hospitaalaa kan madaaludha. Buufataaleen fayyaa 13 haaromfamaniiru. Hospitaala 4 maqaa babal'isuutiin akka haaraatti ijaaraa jirra. Hospitaala yaadannoo Zawdituu kanaaf ragaa qabatamaadha. Damee hawaasummaan manni maree magaalaa Finfinnee dhimmi xiyyeeffannoo itti kennuun irratti mari'atenni biraan dhimma barnootaa wal qabatudha. Keessattuu barattoonni gara yuunivarsiitii seenuu hin dandeenye ogummaaf dandeettii gahaa argachuun carraa hojii akka uummatan taasisuuf maaltu yaadame kan jedhus isa tokko ta'ee ibsisitti kennameera. ከተማ አስተዳደሩ በርካታ የ12ኛ ክፍል ተማሪዎች እንደሚያስፈትን ይታወቃል። በአንጻራዊነት ከሌሎች ክልሎችም የተሻለ ውጤት እንደምናስመዘግብ ታይቷል። ነገር ግን ዩኒቨርሲቲ የማይገቡ ደግሞ በርካታ ወጣቶች አሉን። ቡልቺንሲ መጋላ በረቶታ ኩታ ኩላ ለማፋ ሄዱ አከ ቆርማተ ቆርሲሴ ኒቤከማ ቡአን ፎያአንስ እትገልማ አጅራ ተውስከሩ ደርገጎኒ ዩኒቨርሲቲ ሴኑ ሂንደንዴኝ ሄዱን ኒጅሩ ደርገጎኒ ኩን ኮሌጆታ ቴክኒካፊ ኦጉማፊ ሌንጂ የሮ ዴራ ፍደቹን ጨራ ሆጂ ኡመቹ አከ ደንዳአኒፍ ኮሌጆታ ገሆምሱፍ ማልት ሆጀተማ አጅራ ኮሌጆኒ ኬኛ ማሽናን ከን ጉተመን ተውስ ደንዴቲን ኢሳኒ ገዲ አና ዋንተኤፍ ማልቱ ያደሜ ቴክኒክና ሙያ ኮሌጆቻችን በመካከለኛ ሙያ ደረጃ ያሉ ወጣቶችን ክህሎት እንዲጨብጡ ኮሌጂን ቴክኒካ ፊ ኦጉማ ደንዴቲ ደርገጎታ ሰደርካ ኦጉማ ግድጎሌሳ ረጅረኒ አካ ጉዲሰኒፍ አካ ሌንጂአኒ ፊ ገሆምሱኒ ዶርጎሞ አከታኒ ፊ ደገር ሶላናን ሆጀተማቴ ጅራ waggoota lamaan darban kolleejota irratti hojiin riifoormii eegalamee jira. Tokkoffaa kolleejonni sadarkaa qulqullinaa madaallii addunyaa akka guutan dandeessisuudhaaf hojjetamaa jira. Yeroo ammaa kana kolleejonni 5 waraqaa ragaa ICO argatanii jiru. Lammaffaa immoo humna namaa gahoome horachuudhaaf leenjisoota gahoomsuufis hojjetameera. Workshooppii keenya maashinaan akka guutaman tahaatee jiru. Waliigalatti hojiin riifoormii yeroo xumuramu bal'inaan barattoota simachuun gahoomsuudhaafis ni hojjetama. Akka miseensa mana marii kanattis hanga ammaattis barattootaa fi xiyyeeffannoo kennuun mootummaan bajeta olaanaa ramadee hojjetamaati jira. Akka magaalaatti fayyadamummaa hawaasaa gama hundaan keessattuu damee fayyaatiin hawaasa tajaajiluuf hojii bal'aan hojjetamaa akka jiru kantiibaa Adaanech yaa'idilee tokkoffaa bara hojii shanaffaa mana maree magaalaa Finfinnee sadaffaa irratti dubbatanii Finfinnee giddugala tuurizimii fayyaa taasisuuf hojjetamaa jira jedhaniiru. ከፊታችን አዲስ አበባን የሜዲካል ቱሪዝም ማዕከል ለማድረግ የሚያስችሉ ተጨባጭ የሆኑ ስራዎች ተጀምረዋልና ውጤታማ እንደሚሆኑ ምንም ጥርጥር የለንም። Finfinnee giddugala tuurizimii fayyaa taasisuuf hojiileen dandeessisan hojjetamaa jiru. Bu'aa akka galmeessisanis shakkiin qabnu. Gama madaallii fayyaa dhaabbata fayyaa addunyaatiin Finfinneen waliin geetti tajaajila fayyaan istaandardii guutteetti. Ta'us garuu yeroo hawaasni komii kaasuu hordofnee caalaatti deebii kennaa deemna.